Qomme kophaa sii qoobse, duruu sii qoobse, waan jedhan hin dhageetta. Dhadhaabii himi jedhatte ittaan. Himadhu. Gomme Oromoon aadaa qabdi, safuu qabdi, intala geet, taphataa baaf, haadha yoo lolan haadhan lolan malee, yoo dhawan haadha dhawan malee, intala san dhahee addaa baase, oddoo narraa tiirse, intala dubraa san dhahee oddoo baase, dhaanee miidhaa irra geesse, aadan intala dubraa taphataa baafte hin tuytu, namni bakka tanaan nagahee jedha firri tantee moo tanteeti miti. Takka takka akka gaafatan malee badii tantee takka takkaan odeessu. Raayyaa kiyya hootumarraa naa fuudhu. Abbaa raayyaa kee takka Marcumaa taa'ee abbaa abboo ma dhoowwe dhaaloo ma dhoowwe namni nama akka jirtu akka jirtan haa gaafadhu jedhe. Isi asitti asii gaafatan malee maa isin odeessu. Abaan keetii maaliif? Arra namni gosa ijaareet ilma nama ilma addaan ijaare, nama abbaa ilmaan addaan baase, nama ilmaan abbaa kaaya dhoowwate, namni nama akka jiru nama na ajjeese nama leesse raayyaa kiyya irraa naa fuudhu siin jedhe. Kottume maarree namni kun araara kute soddaarraa na kute akka jira san biraa qaba kun hora gahe jedhe. Nama akkasii adduuba hidhatti hin qabu raayyaa kiyya kophaa naa qoobsi jedhe. Gosa miinyaa ta'i kalee deengaddaa si kadhadha dhawatte lafaan geette akkasii akka inni waa kun dhageetta akkasii amanuun dhageetta atillee tana buufatte takkitti har'aa tana buufatte tanaan duraan gorsine gosa tiyya miinya irraa naa ol jedhu gosa miinyaa ta'i Maarree ilmiisa ta'i. Ammaa seerraa ol jedhu dhabaa miti abboo namni akkana hin goone raayyaa natti jarjarte jarte bobaa naa qoobsi raayyaa kiyya namni na amanne taggaa borii kalee na kute har'a si agarsiisee yoo an biraa ka'e guyyaa har'aa malee guddoo ganaa natti dabala namni nama hiila naa hin qabne nama saalfadhee waggaa waggaa irra tare namni nama xiqqaa miti namni nama guddaa raayyaa kiyya bobaa naa qoobsi. Gosa kiyya miinya gosa miinyaa ta'i tinniisa ta'i bilbili beekaa waa ballaalaa kan keetiin bul kalee deengaddaa asi waaka nama kana cittuu wayaa tiyya harka jirti bobaa tiyya jalaa fuute silaa kalee deengaddaa naa dhiifta bilbilii gosa miinyaa ta'i narraa ol jedhi jedha gosa Raayyaa kiyya raayyaa kiyya si sabbata raayyaa kiyya guyyaa har'aa narra bobaa naa qubsiin jedham namni kun nama hiila naa godhee miti nama daggaa na dabarse namni nama hiila qabuu miti namni nama xiqqaa miti qaraadha. Ati maan dubbanne si? Nama kana bobaa naa qubsiin jedham. Waan gochi jettiin dhageette maan dubbanne? Mee koot. Himi na takka takkaan ode. Mee koot. Maarree arraayyaa kiyyaan namni kun jaarsa abbaa kaasee marcuma abbaarra jira dayna goraa guma'a oddoo baasee ala jira du'aan agarre hin agarre jiraan agarre hin agarre saniin naa lama dabri namni kun dhaddachaa jaarsa nama santi garee ijaaree obboleessa addaan kutee soddaa kutee jayni kiyya duruu gataa dhabe gurbaan tajilbaa duruu dhabe maarree fuudha duruu dhabe nama artiin nagahe mee sanuu hin tuqne an ammoo nama akka jiru nama ammoo nama guddaa ilma diqqaa miti nama artiin nagahe askaleellee si wayyuu hin dhabne ammallee si wayyuu hin dhabu nama ammoo ilma diqqaa miti nama guddaa artiin nagahe gahe jagna goraa gumaa qabu du'aaf jira isaa an amma hin agarre badee hin dhageenne du'ee hin dhageenne jiraatee ardatti hin agarre isaan dhabe adoo biyyaa bahee kafaanti badde adoo du'ee dabre kalafeen badde an nama akka jiru ana akka jiru irraa nama akka jiru nami bakka naan geenne bobaan haa qoobse an nama akka jiru. Qomme gaynati jettu sanuu ana gati beey rafee hin bulle Waaqa sii deebise qayeetan tee jira mana kan kee jira miinyomi dhugaa qabda bilbili beekaa wallaalaa kan keetiin buli gosa miinyaa ta'i narraa ol jedhi siin jedhe. Kollam amma ol jechamaa dhabaa miti isarraayyuu waan dhageenne hin dhageenne abboo garee jira nyaamni hin jiru garee oddootti ijaaramte oddoon banaa qabdi bobbaa qabdi garee sani cufe taggaa ambaa qabdi daandii hin qabu sanuu arraba isaa ka tuqu hin dhageenye maal naan jetta jedhaan. Waan jedhan hin dhageetta duume waan jedhan hin dhageet waan jedhan hin dhageet. Andaala si gadhiisa. Abba rakkoo tee lafa kaaya. Nii waan dalayte. Badii tee. Rakkoo tee lafa kaaya. Ee dhaala si gadhiisa yookaan yoo ati rakkoo tee dhaala garaa fayyisu waan dalayte. Amma bakka barataa irraa naa fuudh raayyaa kiyya. Fuudha boo raayyaa kiyya si kormaa si sabbatee naa fuudh. Abboo gosa tiyya bilbil. Kormaatti sabbate. Koolla. Gosa miinyo. Koolla xiqqoo. Hooda. Hayya Ati maa dubbanne si. Waa si rakkaranii dhageette maali? Gochi kiyya, dhaddachi kiyya, itti duru naa lakkaaye, hin kakkaaye, sumuda isaa duruu itti hime, sumuda sana ammoo inni daandii tiyya, arba bahe hin jenne, abboo waan akkanaa dalage hin jenne, akka bakka kalee cufate, ammaayyuu akka nama tuma qabu, hafuura kiyya caqasu jira, nama arman na caqase, agabbaanan waan biraa na dabala, raayyaa kiyya bobaa naa qoobsisiin jedhe. Wanni naan jettan sun tiyyaa ittiin deebi'u jedhe gizee duraatuu jedhe dhugaa laali bilbili abboo irraa ol jedhe. Mee koollam. An kaleessitti hime. Qara harkaa qaba. Garba harkaa qaba. Maddi duuba jirti. Abbaan isaa an kaleessiin jedhe. Hidhii an kaleessiin jedhe. Kanam sun irra dhawame. Kanam san dirri irra dhawame. Abbaan isaa abbooma san amma amanutti hin jiru. Akka kuurnoo qarri kiyya jedhe san jirti. Natti hin dhufne namni ana gosa garaa hin seenne fayyaan isaan hin seenne akka jirtiimi jedhaan. Raayyaa kiyya harka naa qoobsi. Bobaa naa qoobsi. Raayyaa kiyya. Maarre. Gungume. Hirri. Gungume. Gungumte. Seenani. Immoo Immoo. nama badii qabu. Badii tafe. Hafe. Badii tafe. Hafe. Badii tana lafa haa kaa'u waan tokko tokkoon dalage. Dalag. Waan firallee garaa fayyisa ta dhaaltillee itti gungumte. Gungum. Ta qarri dha'u inni amma haa dha'u lafa kaa'i. Hayyee. Hayyee. Takka. Akkootti guddifte karra diiban. Afaan kaa'e. Dhaabaaji hin dhufin. Takka. Akkoon kiyya nagaa qabdi, akaakoon kiyya nagaa qaba, aayyoon nagaa qabdi, abbaan asirratti maraa nagaa qaba. Tokkollee quba qaba. Tokkollee quba qabu gosa tiyya. Oddoo tee akkam jirti? Akka isan jettan jirti wallaahi akka isan jettan jirti gosa tiyya. Wanti kiyya waan takka waan Intala dubraa maalti oddoo baasi? anuma baasi. Itti deebita. Hin deebi. Hin deebi. Haati mana akkam bulti? Adoo waan ambi walitti fidda harkaa qabda. Fiddoo ambiti kan warra hankalee fidatte harkaa qabda. Arma dhaabattee si caqasu jirti bar gosatti bar. Kan qabu akka takka wallaahi gochi tiyya waan takka narra hin seenne. Maaltu si dhoowwe warra kan kee ka oytee bittuuf ka sooyde bittuuf ka har'a reenjii qabu warri kee oytee gurraattiin bula jedhe maaltu si dhoowwe akka ambaasi bulchuu dhoowwe. Waan gocha kana qabdu seen isirraa fuduuna maal. Huduunofte itti deebita. Hin deebi. Ittiin deebu. Inni himuu jira. Takka takkaan hin himne waan si yaamanii. Daf waa tafe daf. Kootu mee. Bakka takka naa diidessa. Bakka duraa tanu jennu. Namni haadha xiqqoo irratti wannoon waldahaan hin ijaaramu. Wanni kalee wanni bishaan kana goos. Goos. Dhagaa. Wanni dhagaa kana goos. Bishaani. Nama walit du'e argine. Nama walit du'e san. Bobbaaftuun. Abbaan isa. Abba'aaf. Haadha xiqqoo lamaan yedduu seene. Namni wanni irratti ijaaraman sun. Haadha xiqqoo isaati. Wanni firri siin qabu. Guddittiin abbaan ijaarroo sanii waan dhageettii gurri jibbu. Ta agaalli waan ajaasariin hin nyaanne. Ta ulfinni agaalli hin baane. Ta jedhan waan ajooftee waan kana mara gadi fuudhu. Sani ati ijaarroo san kee jirta. Himire. Akka ijaarte naa himi. Akka ijaarte himi. Dhalaa kormaan adda addaa baase. Waan ijaarte. Nama san maraa odees. Waan ijaarte illee himi. Akka ijaarte illee himi. Hin callisin. Haga wayaa san sirraa fuudhe. Wayaa san sirraa fuudhamtee ulee si deebiti beekadhu. Akka ijaartaniin diidaa akka ijaartaniin. Kottu mee. Maarree gara waan dhiisu hin qabu. Hin qabu. Isa qullaaf buuse. Mana qullaa buuse. Dhaala qullaa buuse. Nayi bakka san hin nagaye. Ka guyyaa laallan. Ka gataa na dhoowu. Dhoowu. Ka dhaalama abbaa marcumaa taa'uu dhoowu. Ka abbaa itti ta'eetiin. Nama barcumaa bakka kaaye. Kaaye. Isa. Isa. Akka kalee laallatu. Dubbiin ammallee ciisee na laallatu jira. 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 Nama san. Tokkoo tokkootiin. Yoo hin naa ibsin. Raayyaa kiyya. Bobaa naa qoobsi. Akka hiiktaniin baafta. Akka hiiktaniin baafta wayaa fuudhe. Gosa miinyo. Gosa miinyo. Si dhiiroo nu laalaa jennaan. Ani nama beeku gosa rabbi achi nama shakkin beeku xaahaa beeku.